أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقول الله سبحانه وتعالى، ربين قرآن isaa keessatti akkana jedha. Qissaalee dabarsine keessatti Rabbiin Aadam uumee, beekumsa waa hunda Rabbiin barsiisee, maleekaa fi ibliis illee sujuuduu itti ajajee, maleekonni sujuudanii ibliis didee fi ammallee diinummaa ilma namaatii fi Aadam, ilmaan Aadamii fi ibliis jidduu Rabbiin eega dubbateen booda, dachiitti gabbuu isaanii eega dubbateen booda, warra qissaa warra Bani Israa'el kana dubbachuu eegale Rabbiin. Isaan kun ummata warra Bani Israa'el kun ummata gartee yeroo hedduu komatamuudhaan warra beekamu, warra dallansuu Rabbii illee akka godhate, tara meeqallee gartee dallansuu Rabbii irra buutee, abaarsa Rabbiitii fi Rabbii irra dallanee, Rabbiin qissaa isaanii kana wali asitti dubbatuuf, ummata warra ummata Muhammad kanallee haala isaa irraa baqachiisuuf, ulamaa'ii ummata Muhammad illee akka ulamaa'ii akka Yahudaa akka hin taane irraa baqachiisuudhaaf, dubbii isaanii dheeressee Rabbiin asirraa hanga gartee numaa juzatti dhihaatu waa'ee isaaniitu deemaa jechuudha asirraa eegalee. Yaa Banii Israa'eela, yaa ilmaan Yaaqoobii, yaa Banii Israa'eela, yaa ilmaan Yaaqoob jeen yaaboo. Wazkuruu, isaan kun gaaba qabiilaa isaanii hundarra dubbatamti. Yaaqoobiin sun abbaa isaanii illee yoo ta'e, qabiilaan gosa lamaan kun, gosa lamaan sun hundinuu waan achi galtuuf, yaa Banii Israa'eela, yaa ilmaan Yaaqoob jeen. Wazkuruu, mee yaadadhaa, ni'matii. Wazkuruu, mee yaadadhaa jee, ni'matii, ni'maalee kiyya. Ni'maan kun mufradu mudaa'u. Mubdaa fi yaadadhaa, ni'maalee kiyya yaadadhaa jeboo. Allatii an'amtu alaykum, ni'maalee kiyya saniin taniin tola isin irratti oolee jedha. Ayati biraa keessa Rabbiin ayata hedduu keessatti ni'maalee hedduu isaan irratti tola oole Rabbiin dubbatee. وإذ قال موسى لقومه، وإذا نبي موسى جيمي أمة غيتي مجا، يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء. نعمة هدو سمي مال فار جيت ربي القرآن كيس دبتي آيات برا خيت إذ جعل فيكم، ويتي إسن كيس قولي، أنبياء، أنبياء هدو إسن كيس أبرا بني ربي أنبياء إسن كيس أرجو ترجع، وجعلكم، ويتي إسن قولي، ملوكا، mootota isin godhe yookaan haraaran jechuun bilisa isinii gabra ture fa'a. وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Wayita isinii kana Rabbiin waan ilma namaa tokko warra zamana saniitiif hin kanneen isinii kanne, ni'imaalee kana Rabbiin mee yaadadhaa jee ati biraa kan dubbata. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب. Warra Banii Israa'el kana bar kitaaba guddaa Tooraa fa'aa kanneefiiti jaa. والحكم والنبوة fa'aa kanneefi, nubuwwummaa isaanii kannee. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. Aalama zamana sanii irra caalchifne jeeti Rabbiin ni'imaalee isaan kana irratti tola oole. Tanaaf ni'imatii kana, ni'imaalee kiyya tanaaf jennee jammiidhaan fassarra jee. Kun Rabbiin ni'imaa hedduu dubbatee, ammallee Rabbiin gaati biraa keessa maal jaa? وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم. Ni'imaalee hedduu san keessa maal fadhan ammas? إذ أنجاكم من آل فرعون. Ummata Fir'aunaa faa jala isin dhagee, isin baasee, bilisni isin baase. Ni'imaa hedduu Rabbiin tolarra oole. Tanaaf نعمتي, ni'imaalee kiyya yaadadhaa, التي أنعمت بها عليكم, tanii isin irratti tola oole san yaadadhaa jee. وأوفوا بعهدي. Eegasiifuu gaa namni tokko eega ni'imaa Rabbii yaadate, godhii Rabbiin nama godhe kana eegatu, maal godhuu qaba? Ahdii Rabbii guutuu qaba. وأوفوا, duba guutaa jee, بعهدي, ahdii kiyya guutaadhaa jee. Ahdii Rabbiin seense kunoo maal faadhame? Gosa hedduu Rabbiin ahdii Rabbiin hedduu isaan naqe. Ahdii kiyya guutaa, waan isin rabbuuse, seeraan isin rabbuuse, kitaabaan isin rabbuuse, waan isin naqe hunda guutaadhaa jee. Ahdii kana Rabbiin aatu biraa keessa nu bayaansee jira. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. Ahdii isaan neynee, baay'ilama isaan neynee, irbuu isaan neynee jirraa jee. وقال الله إني معكم. Maal؟ لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة. Maal faadha ahdiin sun? صلاة safaa salaatu, وآتيتم الزكاة, zakaa hannatu, وآمنتم برسلي, rusultoota Rabbiitti amanuu, وعزرتموهم, isaan cinaa dhaabbachuu fa'a, وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم jee. Rabbiin akka ayat hedduu keessa dubbata. Ammallee haata biraa keessa Rabbiin وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. Mee ammallee yaadadhaa jee. Wayita miisaaq jechuun ahdii jabduu irraa fuune, irbuu isaan neene maal fa'a? لا تعبدون إلا الله, Rabbi qofa gabbaruu fa'a jechuudha. Ahdiin sun maal? Akka Rabbi qofa gabbaran, shirkii irraa fagaatanii tawhiida qofa akka qabatan, وبالوالدين إحسانا, haadha abbaa tola oolu, وذي القربى, fira, واليتامى والمساكين. Ahdiin kun daawaan kana hunda jechuudha. Walumaa galatti waan Rabbiin itti ajaje, waan Rabbiin irraa dhorki irraa fagaatanii, wantoota Rabbiin dalagaa jeen itti ajaje hunda kanaatu ahdii Rabbii jedhama. Kanaafuu wanni kun ijmaala Rabbiin dubbate malee shari'aa guutuu jechuudha ahdii jechuun. Ahdii kiyya gartee malee guutaadha jee. Hogguu isin ahdii kiyya guuttanoo, wantootaan isin baay'ilama isin naqe kana, wantootaan dirqama isin godhe kana yoo isin raawwattan, maaliin baay'ilama isin anis أوف بعهدكم, أوف achiin niin guutaa, بعهدكم, ahdii keessan isinii guutaa jee. أوف ani niin guuta, بعهدكم, ahdii keessan isinii guuta. Mee ahdii Rabbiin isaanii guutu kun maal faadha ammas? لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات. Dilii isaa isaanii araaramuu bala warra Rabbiin guutuu kun dilii teessi yoo akkasi qaalii kiyya gootan, dilii isaa isinii maara bu'an. ولأدخلنكم جنات, jannata faana isinii naqa jee Rabbiin bayaansi jee bar. Akkana jee abba من تحتها الأنهار. Ati biraa keessatti ورحمتي وسعت كل شيء jeeti. Rahmanni kiyya waa hunda wal geesse jette. فسأكتبها, rahmata kiyya sanniin sabachiisa. Eenyu? للذين يتقون, warra Rabbi na sodaatu, warra ajii kiyyaan buluu fi ويؤتون الزكاة, warra zakaa kannatuuf jeeti, والذين هم بآياتنا يؤمنون, warra ayata keenya dhugoomsuuf jaa, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. Eenyu faana ammaas? Warra nabiyyi ummiyyi gaafa ergame sitti amanuu jeete daanoo yoo warri sun warra akkanaati jee yoo akka ahdii kiyya guuttan ana biraas waan akkanaa qabdanii ufi bi ahdikumii kan hundeef keessaa qaba jee abboleessa. Wayyaa waman oofaa bi ahdi min Allaahi namni ahdii rabbii rabbi irra guutu waan hin jirreef yoo isinummaan baay'ilama kiyya guuttan anis baay'ilama keessan isiniif hin guutaa jeen duba rabbiin hayyee. Wayyaa jechuun anuma qofa farahabuun sodaadha. Anuma qofa sodaadha duniyaa kana irratti waan biraa takka dhiisa anuma qofa eeggadhaadha. Wayyaa jechuun anuma qofa farahabuun sodaadha. Farhabuuni waadi duuna gayri jechuudha. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin akkuma rabbiin ayata Qur'aan keessa jiru. Anuma qofa sodaadha rahabaa jechuun shiddatul khawfi wal khashiya allatii taqtadi ta'ziima. Sodaa rahabaa jedhama. Waliin qiyaadu wa ta'a qaalii jala butamuu wajjin. Ufuu bi ahdi ahdii kiyya guuta agee jeen booda ahdii san keessa maal fa'aa jira boo? Kun waan Nabi Muhammaditti buufame kanatti amanuu fa'aa keessa jira jechuudha. Kanaaf waaminuu ammallee dhugoomsaa bimaa anzaltu waan hin buuse kana dhugoomsaa kanatti amanaadha. Ahdiin Rabbiin guutaa jeen san keessaa daa ijmaala Rabbiin dubbate san keessaa tafsiilii tokko maal fa'aa dhaa'u Nabi Muhammad fa'atti amanuu Qur'aana fa'atti amanuu keessa jira jechuudha. Waaminuu jechuun ammallee amanaa dhugoomsaa jee bimaa anzaltu jechuun waan hin buuse kanatti amanaa. Musaddiqan limaa ma'akum waan inni Nabi Muhammad irra buuse Qur'aanaan buuse kanatti amanuu qabdan. Ahdii san keessa jirti duraanii ahdii isin naqee jira. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم ربي وان جي جروف جبو بما أنزلت وان بوسي كان دغومسا مصدقا قراني بوفمي جرو كن امله دغومسا تي حالتين مال دغومسا اني وجي والغا بما معكم وان سني وجي جرو سن حاله دغومسا تيني كتاب سني ركا قبدن توراة سني ركا قبدن انجيل سني ركا قبدن كتاب قران ابني ول دغومسا وان تيفي شريعه كيتي اللي والخلفه waan rabbitti yaamuu keeti tawhiida yaamuu keeti durirraa qabee kitaabni wanbiyoonni hundi itti ergamanis allaa ta'buduu illallah rabbi qofa malee waan biraa gabbaruu dhabu hundi isaaniitu wal gala hattaa sifti nabi Muhammad waan kitaaba keessa keessa dubbatamee jira isinumaatu jijjiire maleedha kanaaf musaddiqan jechuun haala ka dhugoomsu ta'een imaamaa akum jechuun waan isin wajji jiru san haala ka dhugoomsu ta'eenii jee bara yaa ayyuhal ladhiina utul kitaaba ayata biraa keessa yaa warra kitaaba kan naman jaa aaminuu bimaa nazzaltu musaddiqan limaa ma'akum Dhugoomsa. Qur'aana kana dhugoomsa. Qur'aanni kunii fi huwa kitaabni keessan qabu qaba. Tawhiiduman nama yaama tokkichuma Rabbiin nama yaama jeen bar. Min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbaariha. Osoo ni dhukkee isin irraa hin kaafne. Osoo ni iji isin hin beeksine odoo isiniif daaraa isin hin goone dura yookiin odoo isin abaarree rahmata irraa isin hin fageessine dura jee Rabbiin gartee dubbataa ta'e biraa keetti. Limaa ma'akum jechuun waan isinii wajji jiru. Maal keessa dhugoomsoonni kun? Tooraatiif Injiil keessa waan jiru dhugoomsa. Waan isaan himan hima. Ambiyoonni isaan ergaman wanni ambiyoonni ittiin ergaman hundi dhugaadha jee hima. Akkasuma mallee wantoota ambiyoonni itti gammachiisan ummata isaanii ittiin dabarsan waan ummataa himan hunda waan dhugaa ta'uutu quraanni kana keessa jira. Ammallee awsaafa nabii sifti nabii maal akka fakkaatutu waanuma quraana keessa jiruutu kitaaba isaanii keessa jira. Musaddiqan kana hunda keessa qabata jechuudha. Walaa takuunu ammallee ammoon ta'inaa walaa takuunu ammoon ta'inaa je awwala kaafirin bihi dura namatti kafruun ta'inaadha je. Amma isaan kun akkamitti dura kan namatti kafruu ta'an jennaan isaan dura Abii Jahal faa kafree jiraami. Isaan dura Qureeshii faa kafree jiraami yeroo Yahudaa kana dura akkasii bara. Akkamitti isaan kun walaa takuunuu hin ta'inaa Rabbiin akkamitti jaan awwala kaafirin bii dura warratti kafree Qur'aana kanatti Nabi Muhammad kanatti yookaan Qur'aana kanatti dura nama kafree hin ta'inaadha. Isaan dura duru mushrikni Arabaa itti kafranii jiraniiyu. Akkamitti Rabbiin jeen jennaan warra kitaaba kan nama keessaa boo isin silaa warra kitaaba kan nama keessa isinii duratti amanuu qabaa wayi. Isiniitu duratti hiriiree namatti hiriirsuu qabaa wayi. Jarri kun kitaaba waan qabanii isin warra kitaaba beeku. Warra kitaabni isaanii keessa wanni jiru Qur'aanni kun dubbatu. Isinii duratti amanuu qaba tanaaf walaa takuunuu hin ta'inaa. Awwala fariiqin kaafirin bihiidha. Awwala kaafirin jechuun awwala fariiqin kaafirin bihiidha. Wamaa min almanuuti wannaati uqil yajuuzu hasfuhu wa finnaati yaqil. Awwala kaafirin awwala fariiqin kaafirin bihi. Sifatu limawsuufin maazuuf jeniin gaabbileessa. Walaa takuunuu hin ta'inaa. Dura garee itti kafartee hin ta'inaa. Warra kitaaba kan namni warra waa beeku keessa Namni illeen isin laallachuu isin irraa eegama malee isin namni biraa waa kitaaba beekne illee qaba. Isin ammoo odoo kitaaba beektanuu itti kafartanii dura akkasiin ta'inaadha. Isaan warra kitaaba kan namni keessaa tanaaf jee Rabbiin. Walammaa ja'a Rabbiin haati biraa keessan maal ja'a? Walammaa ja'a hogguma isaan dhufee kitaaba min indillaahi. Kitaabee Rabbi biraa ta'e musaddiqun limaa maahum. Quraanni kun kitaaba isaanii san dhugoomsu hoggumatti dhufe maal godhan jee isaan kun? Wakaanuu min qablu yastaftixuuna ni beekan. Gaafa Nabi Muhammad nabiyyiin tokko ergamuu dhihaatee jira. Gaafa inni ergame itti amanneeti isaa wajjin dhukkee isin irraa kaafnaa jedhiti mushrikoota Arabaa kana fa'aa itti dhaadachuu turan. Wakaanuu min qablu yastaftixuuna jechuun nassaramuu barbaadu turan. Falammaa jaa'u maa arafu hogguma itti dhufe Nabi Muhammad kana isaan irraa tahaa shakkuu turan. Ammoo hogguunni Araba keessaa ergame hizdan hizdummaa fi yookiin baqiyya wa'aduwan waanyummaadhaaf akkamiin nurraa hin ta'inii maaliif arraba irraa taahu maaliif jecha lafaa kaanii jechuudha itti kafranii. Kanaaf Rabbiin maal jedhe falammaa jaa'u maa arafuu kafaruu bihi itti kafranii jedhe fala'anatullaahi alal kaafiriin ati biraa keessallee bi'isa mashtaruu bi anfusahum walammaa jaa'um rasuulun min indillaahi guma isaa dhufe ergamaan min indillaahi musaddiqun limaa ma'ahum nabadha fariiqun min alladhiina utul kitaaba kitaaba allaahi waraa'a zuhuurihim kitaaba silaa beekan san maal godhan boo if duuba darbaniiti akka waan nama akka nama if duuba darbee itti dalaguu dhiisanii jechuudha. Dalaguu dhiisanii. Akka nama Rabbiin kitaaba Osaafa Muhammad hin beeyne, akka waan Rabbiin ergamu kitaaba kanaa hin beeynetti irraa if duuba darbanii maal filatan? Siirii faa filatan, aangoo faa filatan, qabeenya faa filatan. Aangoo akkamii gad lakkifnaa yookiin gumboo uummata irraa guuru kan akkamii dhiifnaa jedhaniituma duniyaa hoodii tana filatanii kitaaba Rabbii tooraa beekan if duuba darbanii jedhe. Kanaaf Rabbiin isaan kun maal ta'an jechuudha? Waan duniyaa hoodii tana filatan. Duniyaan jire tana filatan. Kanaaf Rabbiin akkam jedhe ugu dubbatu. Akkana jedhe abbaleysu musaddiqun limaa ma'ahum walammaa jaa'ahum rasuulun musaddiqun wa kaanuu min qablu yastaftixuuna bi'sa mashtaruu bi anfusahum jedha. Bi'sa waa hammaatee wanni isaan filatan kun bakka silaa namni haqatti amanuu qabu. Bakka silaa haqa cinaa dhaabbatuu qabanii duniyaa filatanii wanni isaan filatan kun waa hammaatee jedhe Rabbiin. Hayyee maal jettee abbaleysa? Walaa tashtaruu kun agartee hin filatinaa jeen bar. Hin bitatina fakkeesse gaama walaa tashtaruu jechuun hin filatinaa. Bi'aayaatillaahi, bi'aayaatii jechuun badala aayata kiyyaa, bakka aayata kiyyatti amanuu qabdan, bakka sila aayata kiyya dhugoomsuu qabdan, samanan qaliilan, duniyaa hoodii tana, duniyaa xiqqoo tana filatinaadha. Duniyaan tun osoo guddachaa ooltellee, famaa mataa'ul hayaati duniyaa fil aakhirati illaa qaliil. Duniyaan hanga feete yoo bashassi jettes, amma isaan wanni isaan fudhatan kun bara silaa waan guddoodha, aangoo faadha, waan wayya fuudhan. Wanni isaan fuudhan kun ammoo duniyaa aakhiraa wajji waliin laalle waan hin jirre waan taate, Rabbiin bi'aayaati samanan qaliiluma jaamti. Hanga feetellee yoo ballachaa oolte samanan qaliil waan jaamtu, famaa mataa'ul hayaati duniyaa fil aakhirati illaa qaliil waan taateefi samanan qaliilan, duniyaa hoodi filatanii haqa kanaan awwaalinaadha jeen. Walaa tashtaruu jechuun hin filatinaa, bi'aayaatii, badala aayata kiyyaa yookiin bakka aayata kiyyatti amantan kana, samanan qaliilan, duniyaa hoodi kana filatinaadha jeen ibbo. Tanaaf bilbasda'i waadi awwi dalsiqii umitlama wami waan bi'antiqii baatiin kun baatii ibadaa kajaaniin san gaabaleessa haa. Wayyaa jechuun anuma qofa fattaquun sodaadha jee. Anuma qofa sodaadha. Ayata Rabbi amma walaa tashtaruu bi ayati samanan qaliilaniin kuni al ibratu bi umuumi lafzi laysa bi khusuusi sabab wajaan, wanni kun waa'ee bani Israa'el irraa haasa'u jiran laalchisuu hin qabdu jechuudha. Mata matatti nu kanaas nu laalchisaa jechuudha. Ulamaa'ii ta'ee, sheeka ta'ee, abbaa fedhe ta'ee, namni waa beeku tokko osoo haqa Rabbii beeku, osoo kitaaba beeku, aangoof jecha, dantaa dhuunfaatiif jecha yookiin beekumsa wayiitiif jecha, dantaa haajaa duniyaatiif jecha haqa awwaalu yoo ta'e, walaa tashtaruu bi ayati samanan qaliilan hundinuma qabata jee. Kana keessa Rabbiin ummata Muhammad hunda wanni waan kana nutti himuuf waan akka isaan dalganii kan irraa nu baqachiisuudhaaf jechuudha. Ayyee. Wayyaa jechuun anuma qofa fattaquu sodaadhaa jee, farhabuuni jechuun tanum tokkuma jechuudha. Maanaa ittaquuni waadii duuna gayri, anuma qofa sodaadhaadha. Waan itti dalagaa waan irraa isin dhorki irraa fagaachuudha, anuma qofa sodaadhaadha jee. Walaa talbisuu jechuun hin makinaa yookiin hin laaqinaa, alhaqqa jechuun haqan laaqinaa, bilbaaxili baaxilatti hin makinaa. Walaa talbisuu hin laaqinaa, walaa talbisuu hin makinaa, alhaqqa haqan laaqinaa, oduu haqa beektanii haqa hin laaqinaa, bilbaaxili jechuun dharaa wajji walitti hin laaqinaa, dharaa wajji walitti hin laaqinaa, baaxilaa wajji walitti hin makinaadha, kijibaa wajjin dhugaa fi baaxila walitti hin makinaa. Wataktumul haqqa wa antum ta'lamuun. Wataktumuu kun waawattiin maciyyaa ta'us ni mala, atfii ta'uudhaafis ni mala. Walaa talbisuu jechuun hin laaqinaa, alhaqqa haqan makinaa, bilbaaxili baaxilaa walitti hin laaqinaa, haqa odoo beektanuu dharaa wajji walitti fakkeessanii hin oofinaa. Sifamuu amma faa jijjiirtanii hin oofina. Kitaaba Rabbii faa jijjiirtanii hin oofina, walitti hin makinaa. Wataktumuu jechuun haqa dhooysuu wajjin. Yookiin hoo wataktumuu kana waawattiin atfiidha. Naahi kanarratti axxaftee laan naahiyadha. Laa talbisuu jechuun laaqina. Alhaqa haqan laaqina. Baaxilatti hin laaqina. Wataktumuu ammallee hin dhooysina. Achirratti axxafne hin dhooysina. Alhaqa haqan dhooysina. Wataktumuu alhaqa haqan dhooysina. Haqa ni beeytanii haqan awwaalinaa, irra ciiftanii haqan awwaalinaadha. Waantum ta'lamuuna jechuun osoo beeytanii awwaalinaadha jee. Takkaa wataktumuu jechuun dhooysuu keessanii wajjin jechuudha. Walaa talbisu haqa haqan laaqinaa, bilbaaxili baaxilaa wal dharaa walitti laaqinaa, wataktumuu dhooysuu keessanii wajjin, alhaqa haqa dhooysuu wajjin, yookiin atfii sanii tola bareedaa jenna. Nahii jala oofne achirratti axxafuu tola bareedaa jenna. Wataktumuu jechuun illee dhooysinaa, alhaqa haqan dhooysinaa, waantum ta'lamuu osoo beeytanuu yookiin haala ka beeytan taatanii, jumlaan haaliyyaa dhagaa'e. Ayyee. Waaqiimu salaata ammallee salaata salaataa, waatu zakaata zakaa kan dhadhaadhaa jeen. Amma Rabbiin amma aayata asii olitti dabarsine keessatti amanaa jee dubbate. Amanuun kun waa'ee hojii qalbiiti. Imaan waa dhugoomsamuu qabu dhugoomsuu, waan itti amanuu qabdu itti amanuun kun hojii qalbiiti. Eega hojii qalbii dubbate booda hojiin qalbiin qoftiin giyaa miti, maaltu itti aana ammaas? Waan amanti san waan hojii islaaminaa waan garii waan itti amantu, waan afaan dubbattuu fi waan hojii raawwattuu keessa jira. Waan amala zaahiraa dubbatee jira ammas. Waaqiimu salaata faa salaata faa salaataadha. Ahaa, wanti dhugoomsuun qoftiin giyaa miti, ammas waan hojii raawwatamus waan akka salaataa faa raawwachuu isin irraa eegama. Kanaaf waaqiimu salaata jechuun salaata salaata jee. Waatu zakaata, salaata jechuun gaa irra guddaa imaada islaamaati, utubaa arkaan islaamaati. Salaata salaata silatun beena abdii wa rabbii waan taateef salaata keessan jabeessa, salaata salaata shuruuxa isiitiif, arkaana isiitiif, waajibaata isiitiif wajji eeggadha yeroo wajjin salaata, inna salaata kaanat al mu'miniina kitaaban mawquutaa. Aya. Waatu zakaata jechuun ammallee zakaas kan nadhaa jeeni yaa bilisa hasunnaatis. Zakaan gartee asanaafa samaaniyaa Rabbiin dubbate sani zakaa kan nadhaadha. Warka'uu maan raaki'inaa kana keessatti numaa Rabbiin maal dubbate jenna. Salaanni durii numa jira. Muslimtoota wajjin salaata akka muslimtoonni salaatuu san salaataadha. Nabi Muhammaditti amanaadha. Salaata akka muslimtoonni salaatuu san salaata jechuun amanaa jechuudha kan jedhan. Amma kun min idraaqil juzii wa iraayatul kulli jedhanii wasalluu ma'al musalliin maatti fedhamee jechuudha. Juziidha dubbattee kulli itti fedhuudha. Wasalluu salaata ma'al musalliina. Muslimtoota wajjin salaata. Salaata akka muslimtoonni salaatuu san isinis amanaadha. Akkasii salaataadha jee obboleessa. Hayyee. Teetoo kiigaa. Ataamuruuna naasa seesin kun jejjanii. Amma kun maal imma warra silaa bani Israa'el kana keessa ulamaa'ota isaanii ilaalchisaa jira. Kitaabni kun asitti. Ulamaa'ota isaanii, ahbaara isaanii, sheekota isaanii ilaalchisaa. Isaanii fi gaammoo warra isaan fakkaatu dubbii isaan rabbii waan isaanii dubbatu eenyu ilaalchisan maayis? Ummata Muhammad kana warra waa beeku ka'ee fi kheyriin nama ajajee afaan daleene jechuudha. Laa tana an khuluqii wa taatiya mislahu haarun alayka idhaa fa'alta aziimu. Kan yaamre lima taquluuna maa laa taf'aluuna. Namni waan takka nama ajaju kheyrii takka nama yaamu dura isaa hojiidhaan inni mirkaneessu qaba. Dura ifii dalaguu qaba rabbiin dubbate. Ataamuruuna isa isinii kun jennii. Istifaama kanaa istifaama tawbiihaa fi taqriyaa hajanii jechuudha. Xixuu jechuudha. Akkamii waan akkanaa gootan? Wanni akkanaa akkam isin irraa malti? Waan akkanaa isin irraa eegamu keessaa nama waa beekurraa nama kheyriin nama ajajurraa waan itti nama ajajuun dura ifii dalaguutu isirraa eegama. Tanaaf ataamuruuna isa isin ajajjanii wanni akkanaa akkam isin irraa malti isin irraa eegamtu jeen bar. Annaasa ilmi namaa ni ajajjanii jee bilbirri kheyriitti. Beyri jechuun ismun jaami'u likulli kheyri. Waan kheyrii hunda walitti qabu waayee. Waan ilma namaa ni ajajjanii jee bil kheyri bilbirri jechuun toltuudhatti nama ajajjanii jeen bar. Anfusakum tanaaf gara rabbiin leessal birraan tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib jeeti birriin kun waa hedduu keessaa qaba. Birrii maaliif keessaa qaba? Man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitaabi wal nabiyyiina wa atal maala ala hubbihi dhawil qurba wal yataama wal masaakiina wa ibna sabiil wasaa'ilina jee rabbiin birrii jechuun waan hedduu kan keessaa qaba. Waan kheyrii ta'e hedduu nama ajajjanii if yoon daleene isin irraa fakkotti. Kanaafus akkami waan akkanaa gootan? Wanni kana akkami isin irraa maltii sifama tawbiiqaatii fi taqrii'aati jechuudha. Bilbirrii jechuun kheyriin nama ajajjaniiti. Watansawna anfusakum ifii lubbuu keessan dagattanii isin akkamiin namni ifii kheyri nama ijee ifii nama dura deemuu qabaa hoyi namni kheyri nama yaamu tokko ifii nama dura hojjetu qabaa hoyi kheyri faan nama ajajjanii ifii akkamiin dhiiftan garii ahbaara yahudaa kanaatitu nabi muhammadiin kun dhugumaan ergame itti amanaafaa warra gariin ji'eeti ifii immoo aangoo filatee ifii haqa ta'uu ni beeka ifii aangoo filatee waan uummata irraa harka waan filatee waan kanaan dhaba jee ifii itti amanu nama garii ammoo dubbiin tun haqumaa jee miskiinota garii ifii itti hima tanaaf ataamuruun annaas bil birri watansawna anfusakum gaafa kaan nabi alayhi salaatu salaam mucaa yahudaa tokkotti dhufeeti mucaan du'a jira jechuudha. Mucaan du'a jira aslim nabiyyiin jennaaniin mucaan abbaa isaa laale abbaan isaa maal jeen ati abal qaasim abal qaasim qaalii isaa maal godhi jeen godhi amanii jeen ifiin amannee bar mucumaaniif irraa ati abal qaasim jeen kanaaf ataa murunnaa san hundinuma qabata jechuudha. Deebitee ulamaa'ii uummata Muhammadii sun dalaalchisa. Al-ibratu bi umumil lafzi laysa bi khusuusi sabab jaan gaabbalee ayyee. Watansawna jechuun gartanii irraanfattanii anfusakum lubbuu keessan irraanfattanii dagattanii yookiin dhiiftanii jechuudha. Itti hojjechuu dhiiftanii jechuudha. Ayyee wantum taatu. Akkami wanni akkanaa isin irraa eegama. Wallaalaa illee hin taane isinii kun jechuudha. Keessaa namni waa beeku. Namni kitaaba qaree beeku. Osoo akkamitti nama kheyriin nama yaama ifii ittiin hojjenne. Wantum haala isin tatluuna jechuun qaraatanii kitaaba kitaaba rabbii osoo qaraatanii jirtanuu. Osoo kitaabni Tawraat isin bira jiru. Osoo kitaabni Injiil isin bira jiru. Isinii kun akkamitti odoo kitaaba beektanuu haqa fan nama ajajaa haqa san isin irraa isinii dura hiriiruu qabaa isinii dura nabi Muhammad amanuu qabaa akkami wanni akkanaa isin irraa argamti jeenaf afalaa taaqiluun sagartee isbaam inkaaraa fi tawbiiqaa kunis saagaliin qabdanii isinii kun san yaaddanii gaffa geessanii hubattanii isa akkamiin nama akka aqlii qabne namni tokko aqlii oduma qabu yoo ittiin fayyadamne akkuma waan aqlii hin qabne tanaaf afalaa taaqiluun aqlii hin qabdanii gura rabbiin jiru hin yaaddanii hin xiinxaltanii waa hubachuu hin dandeessanii isa jechuudhaanan maal jettee abboleessa. Wasta'iinuu mee gammallee gargaarsi badhaa bisabri jechuun obsaaf gargaarsi badhaa bisabrii kana warri gariin soomana illee warri fassare jira shaariin soomanaa kun shaaru sabrii faa jaamti ammoo saniin fassaruu irra sabruma irra bakkuma irra dhiisuudhaatu jabaadha jan sabriin obsi kun gaawaa hedduu irraa gaggeeffama ta'a rabbii irrattis ni obsita maasiyaa irraa ni obsita aqdaar rabbii irrattis ni obsita Ibaadummaan gootu kun hundinuu sabrii si beeysa. Duniyaan kun gartee gandii hundi gufuu gufaata qabdi, daawaan gufuu gufaata qabdi, wanni hundinuu waan namni wayii nama namaa waa siin jaa. Kanaafuu obsi barbaachisaadha, obsa malee bakka hin geenye jangaa'e. Wasta'iinuu gargaarsi badhaa jee bar. Waa hunda irratti, qadara rabbii irrattis obsuu irratti, maasiyaa irrattis, maasiyaa irraa obsuu irrattis, xaa'aa rabbii irratti obsuu irrattis waa hundattuu gargaarsi badhaa jee bisabri. Obsaan gargaarsi badhaa jeen yaa bama. Takaalifa rabbii bakkaan ga'uu keessatti hojii rabbii waan rabbiin itti isin hojii rabbii raawwatuu keessatti daawaa godhuu keessatti kheyrii nama ejjuu keessattis obsaan gargaarsifadhaa wassalaati mallee salaataan gargaarsifadhaadha jee salaata kanaas mallee rabbii wassalaati salaataan gargaarsifadhaa goju sila tun beena abdii rabbii jenne isin tuni sii fi hariiroo rabbii iddoo jirtu yoo tolchite rabbii waan silaatti si rakkusan waan silaa si cinqusan rabbiin sirraa fura tawfiiqa sii kanna siif laaffisaa waa hunda tanaaf rabbiin sabrii dubbatee salaatti aansee jenna salaata kan nabiyyi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti Izaa hazabahu al-amru wanni tokko yoo itti dhufe jedhe rakkoon tokko isa mudattee hundumaa fazii ila salaati gara salaata daddafaa ni salaataa jechuudha. Rabbiin salaata kana du'aa'ee jira. Xumaa'inaa qalbii jira. Wooma si rakkeessan hundaa rabbiin sirraa furaa. Tanaaf salaatan gargaarsifadhaa gudu salaanni waan rabbiin itti nama eega kana tawfiiqa si kennuu ta'e rakkoo sirraa furuu ta'e. Rabbitti himachuu jirtan keessatti hariiroo teessa Rabbii fi wajjin tolchinaan Rabbiin waan hunda Rabbiin sirraa tolcha. Tanaaf bis salaati Rabbiin bis sabrii wal salaati kanaaf jiyya Rabbi. Wa innahaa lakabiiratun. Wa innahaa kun damiirri gartee bakka lama deebi'uu mala. Wa innahaa jechuun yaaboo salaanni kun. Qaayidatti immoo damiirri aqrabi mazkuuri deebi'aa jiran. Amma katti aanu kamesitti salaatumaa itti aanaa. Wa innahaa salaanni kun jechuu dandeessa. Lakabiiratun salaanni kun dhugumatti ulfaattuudha jeban. Illaa alal khaashi'iin warra Rabbi sodaatu irratti malee salaanni ni ulfaatti. Jeeti. Salaanni kun dhugumatti ulfaattu eenyu irratti malee warra dhugumaan dhiirti waan hin dhumne dalaydu jee gariin kaaboo salaata akka guyyaa salaataan oolu jeeti dhiirti waan hin dhumne dalaydu jee salaata himata. Namni immoo warra akka mira salaanii laaftu warra salaata kana gartee niin du'aa niin kaafamaa hisaabuu hin jiraata guyyaa qiyaamaa gaafan hisaabamillee salaata kana irraa dura hisaabee natti eegalamaa yoo salaanni tole wanni biraa hundi naa tolte haamanu. Ka dhugumaan yeqqansu qofa dhuganii du'anii kaafamanii dhugaan yeqqansu san qofa irra salaanii laaftu malee kaamboo waan hin dhumne dhiirti hin dalaydu jeeti halkanii guyyaa maal salaata deemu subii kaanii salaatuun maarree jee kuni itti laaftu. Naaf lakkee biiratu salaanii ulfaattu jee. Illaa alal khaashi'iina warra Rabbi sodaatu irratti malee salaan dhugutti ulfaata. Salaata deebisuu dandeenya. Irra jabaan kana immoo. Wayinnahaa guddamiidha kana takkaa'u kana isti'iinuu kanarraa masjida beekamu tokko deebisuu dandeenya. Isti'aanaa tokkotti jechuudha. Alal masjidil mafhuum minal isti'iinuu. Wayinnahaa jechuun isti'aanaan sun sabrii fi maaliin sabrii fi salaatan gargaarsifatuun sun lakabiiratun ulfaattudha. Waan ulfaataa takka. Illaa alal khaashi'iin warra Rabbi sodaatu irratti malee. Akkanatti illee warri fassare jira. Ammoo wanni kun irra waadiin irra mul'atan salaatuma deebisuutu irra raajii ajee irra waadiyaa. Illaa alal khaashi'iin jechuun warra Rabbi sodaatu irratti maleedha jee. Warra Rabbi sodaatu irratti malee salaata irratti eeffatuun salaata irratti eeffatuun salaata eeggatuun akkana jechuun salaanni mallattoo warra Rabbi sodaatuuti jechuudha. Namni salaata jamaa irratti eeffatu. Namni salaata eeggatu godhaa salaata salaatu malee qalbii isaa xumaa'inaan qaban. Yoo warri salaata irratti gollee daa'im ta'ee jiraatu warra Rabbi sodaatu mallattoo warra Rabbi sodaatuuti. Warra akkam yeroo sun ammas alladhiina kun sifa isaanii dhigaa kaashii kana haa ibsuu deema. Alladhiina yadhunnuuna alladhiina jechuun isaan kaashii yoo kun sifa isaanii ibsuu deema. Takka humul ladhiina jechuun dandeessa amdahu ladhiina jechuun dandeessa takka sifa isaanii jechuudha. Alladhiina isaan huwa sunu khaashi'uun sun warra Rabbi sodaatu warra akkamime alladhiina isaan huwa yazunnuuna. Yazunnuunaan asii kun gartee maanaa yaqiinaati. Zannaan maanaa seensaa irratti ni dubbatama. Maanaa yaqiinaa irratti ni dubbatama. Alladhiina isaan huwa sanuu yazunnuuna jechuun gartee ka yaqqan san ka mirkaneeffatan ka jala muranii beekan jechuudha. Ka jala muranii gubbaa muranii beekan sanii je. Yazunnuuna jechuun yaaboo ka mirkaneeffatan annahum. Aati biraa keessa zannaa kana maanaa yaqiinaa rabbi nu gufitu. Alladhiina yazunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Ammallee aati biraa keessatti wara al-mujrimuuna naara jeeti fadhannuu annahum waaqi'uhaa ibidda hogguu harkan fazannuu zanniin hin jirtu ijaan harkanii jirani maal jennaan asirree eeqan hogguu mirkaneeffatan jechuudha. Ayata hedduu keessatti rabbiin inni zanantu annii mulaaqin hisaabiyaa zanantu jee duraaniin yeqqansee duraaniin beekee bartanatti milkaa'ee jee bara annii mulaaqin hisaabiyaa. Tanaaf annahum wazannu allaziina yazunnuna warra yeqqansanii mirkaneessanii beekan jala muranii warra beeku maal annahum mulaaquu rabbiim isaan kun rabbii keenya qunnamuuf jiraannaa ni duunaa ni kaanaa ni herregamnaa waan xiqqoo guddoo asitti dalagannee ni oomishannaa warra yeqqansee dhugumsanii itti amanu qanaatu kaashi'oota. Kana kasalaa irra laafaatii jeboo. Waan nama mallee ta'uu isaanii ilayhi raaji'uuna. Gara rabbii isaanii deebi'uu isaanii warra mirkaneeffate. Wazannuu annahum ilayhi raaji'uuna warujuu'uhum ilayhi. Gara rabbii deebi'uu isaanii warra mirkaneeffate. Gara rabbii deebi'uu jiraannaa duniyaa waa xiqquma irra jiraannaa gaafa rabbii deebine rabbiin nu qormaatu jiraata warra sayyaqqanse qofa irra salaanii laaftuudha. Hayyee. Yaa banii Israa'eela yaa ilmaan Yaaqoob uzkuruu ammallee mee yaadadhaa jee bar ni'matii allatii ni'matii jechuun godiilee kiyya ni'maalee kiyya yaadadhaa itti deebi'e mas rabbiin gartee waciida khitaabu mallee kamaa sabaqa bitariiqi nidaa ilal inaati wal ihtimaam itti yaadduudhaan rabbiin deebise ammas wafii taakidu liwujuubi zikri ni'amii ni'maa rabbii yaaddatuun ammallee afaanillee dubbachuun barbaachisaa waajiba akka ta'e rabbiin as kana wazkuru guju jechuudha. Ni'matii jechuun ni'maalee kee yaadadhaa. Allatii an'amtu alaykum tan isin irratti tola oole sammee yaadadhaadhaa jee. Ja'altukum maal jee malee wa anni faddaltukum alal aalamiin jee. Wa anni faddaltukum ni'matii jeeti wa anni faddaltukum wa tafdiili iyyaakum jechuun wanni mazari deebiti wa anni faddaltukum alal aalamiin. Aalama zabana keessanii irra isin caalchisu keessan illee mee yaadadhaa. Ni'imaalee kiyya gosa hedduudha. Ni'imaalee san keessaa tokko maali? Aalama zamana san irra isin caalchisuu faadha boo. Ni'imaa zamana aalama zamana keessanii san irra isin caalchisuu san faallee mee yaadadhaadha jeen bara. Wa tafdiili iyyaakum jee. Aati biraa keessa rabbiin ugu dubbatu. Walaqad ikhtarnaahum alaa ilmin alal aalamiina. Ayat aalama zamana san irra rabbiin akka uummata san caalchise. Gaafasii warri gartee shari'a dalagu warri gartee qaalii rabbii godhu isaanuma ture. Kanaaf aalama zamana san irra rabbiin isin caalchisuu yaadadhaa. Nabi Musa dhugaa jiruun wa idh qaala Musa liqawmi yaa qawmi idhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fiikum anbiyaa alaan. Isinii kana isin caalchisee bar ummata keessa anbiyaa hedduu isin keessa eegee wa ja'alakum muluukan wa ataakum maa lam yu'ti ahadan min alaalamiina je. Aalama kana egaa aalama zamana saniiti jennee fassarraanii jechuudha. Aalama zamana hundaatii miti. Walaqad katabnaa fi zabuuri min ba'di dhikri anna al-arda yarithuhaa ibadiya salihuna ja wa qala Musa liqawmi ista'iinu bis-sabri was-salat inna al-arda lillahi yurithuhaa man yashaa'u min ibadiyya. Tanaaf gaa amma zabana kana hin caalan isaan kun maal hin caalle jennaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf. Khayra ummatin jeemima irra caalaan ummata eenyummaa sitti ummata Muhammadi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari yoo taate. Tanaaf aalama zamana sanii irra Rabbiin isin caalchisee jechuudha warra zamana sanii. Fabimaa naqdihim miithaaqahum. Amma Rabbiin isaan kun fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrin bi ayaati wa qatlihim al-anbiyaa bi ghayri haqqin wa qawlihim quluubunaa ghulfun bal sababaa gaa ni'imaa Rabbii kana kafranii Rabbiin isaan kana zeeroo deebise malee aalama zamana sanii irra isaanumaa caalaa ture jechuu gaafas hayyee. Wattaquu jechuun gartee mallee mee sodaadhaa yooman guyyaa sodaadhaadhaa jeban. Laa tajzii nafsun nahnu al-aakhiruna as-saabiquna yawmal qiyaamati beeyda anna utul kitaaba min qabl hadiisa keessatti illee nahnu al-aakhiruna as-saabiquna ummanni Muhammad akka caalu hadiisatti illee ragaa keessatti illee quraanatti illee ragaa jira jechuudha. Maaliif aalama zamana sanii fassaruudhaaf nuutu boodallee yoo argamne nuutu isaan caalaa guyyaa qiyaamalee nuutu isaan beeyda annahum utul kitaaba dura kan nama malee nuutu isaan caalaan hadiisatti jira. Ammallee quraanatti illee qaba wattaquu duuba ammallee sodaadhaa jee yooman guyyaa sodaadhaa yoo manni asii kun amma zarfii miti mafuulumaa hojii asitti. Guyyaa keessa waan argamu osoo hin taane nafsuma guyyaa sanii sodaadhaa. Namni tokko gartee imtihaana qabaa yoo jedhin guyyuma imtihaana sana sodaatamu waan guyyaa sana keessa argamu sodaata. Guyyuma mataa saniitu guyyummaa sana akka ittiin dhufne sodaataa jedha. Kanaaf wattaquu jechuun sodaadhaa jee. Yoo manni tan wiidnu kun immoo tan ta'aziimaa fi guddina of keessaa qabu guyyaa guddaa sodaadhaa jechuudha. Yoo man aziima guyyaa guddaa sodaadhaa. Yoo man gartee yaa guyyaa shaaniin isaa guddaa sodaadhaa. Matuma guyyaa saniitu sodaadhaa. Guyyaa santu keessa wanni hamtuun jirti waan taateef jechuudha. Wattaquu mee sodaadhaa yoo man guyyaan kun mafuula. Zarfii odoo hin taane mafuuluma turee mafuuluma biyya nuusa jechuudha. Wattaquu yoo man laa tajzii nafsunii laa tajzii jechuun hawaa takka illee hin tarree. Nafsun lubbuun takka illee an nafsin lubbuu takka illee waa takka illee kan tarree waa takka illee deebisuu fi homaa godhuu fi kan dandeenye jechuudha. Guyyaa san keessatti namni nafsii nafsiidha. Guyyaa kanaa dhufu jiraata guyyaa jabaa sani sodaadhaa yoo qaalii rabbii godhan ummatti amanaa jeeni bara. Laa tajzii nafsun kan lubbuun takka illee homaan tarree homaan deebisne. An nafsi lubbuu takka illee irraa homaan deebisne yookiin homaan tarree kan jennuun kana. An nafsi lubbuu takka illee irraa shay'an takka illee guyyaa san yakaafuuna yoomman kaana sharruhu mustatiiraa yoomman laal nafsuma guyyaa san sodaatan malee guyyaa san keessa waa sodaatanii miti. Kun amma asitti zarfii osoo hin taane maal jenneen mafuulun bihi ta'ee jiru yoomiin asitti. Innaa nakaafu min rabbina yoomman abuusan qamxariiran guyyuman mataan isaa san guyyummaan sodaatamaadha. Tanaaf wattaquu yoommani guyyuma san sodaadhaa jechuudha. Maal jette yaa obboleessa? Laa tajzii nafsun an nafsin nafsun an nafsin lubbuun takkallee lubbuu takkallee irraa hawaa takkallee faayidaa takkallee fiduu dandeenye jechuudha. Kanaaf yooma laa tamliku nafsun an nafsin shay'an wal amru yooma idin lillah min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fihi walaa khullatun walaa shafaa guyyaa namni ilmaa waa takkallee waliin goone kan nafsii nafsii jee namni wal baqatu san jee bar yaa ayyuhan naasu taquu rabbakum yakhshaw yawman laa yajzii waalidun an waladii walaa mawludun an waalidii Guyyaa abbaan ilmaa humaan goone, guyyaa ilmoon abbaa humaan goone san guyyaa akkasii san yaa bosu danda'a. Walaa taziru waaziratu wizira ukhraa. Namni dilii namaa kan baanne namuu wanjala isaa qofaaf itti gaafatamu san jee bara. Hayyee. Maa jette? Magantaan gaana manfiyyaa fi musbataa qabdi gaabbaleessoo. Nama rabbiin hayyama godhee fi namallee irraa jaallate qofa suni. Hayyee. Maa jette? Walaa yuqbalu minhaa ka isii irraa hin qeebalamne shafaa'atun jaguu magantaan gaa magantaa tan baanama magantaan nama rabbii irraa jaalate nama rabbiin hayyama godheen malee magantaan akka uummanni yaaduu tun takka mushritoonni yaaduu tun hin jirtu jechuun manfiyyaadha. Walaa yuukhadhu minhaa ka isii irraa hin fuudhamne akka duniyaa kanatti adulun jechuun gartee maan tana fidaan kan irraa hin fuudhamne mata bixa jedhaniin wanni asin mataan hin bitan qabeenyaan qabaa mana hidhaa dhaqee gartee maallaqiyyaan kafalee bahan kan jirre. Wahiin ifirraa kafalee maallaqaan ifirraa kafalee dabraan ka takka illeen hin jirre jee. Guyyaan san guyyuma lubbuu dalagaa ifiitiin bahan qofa malee kan achi akka aduniyaa kanaa miti qabeenyaan baha magantaan baha aaliyaa waan hin gabbaru kanaan na baasa yookiin nama qabeenyaan qaba qabeenyaan hin baasan ifuraan kan hin jirre jee abbaleessa walaa yuqbalu minaa ka isiirraan qeebalamne minaa adlun jechuun isiirraa kan fuudhamne adlun jechuun fidaa'uun jechuun waciwat jechuun yookiin namni namarraa bakka bu'u mata bixa ka jennee san ayyee. Walaa hum yunsaruuna ammallee keessaa ka tumsaman kan ta'in akka duniyaa kana namni ka ilmaan faa qabu faan ilmaan hedduu qabaatee qabeenya hedduu faa qabaatee gabroota hedduu faa qabaatee nama isaa tumsu gosa faa hedduu qabaatee saba faa hedduu qabaatee nama isaa tumsu jira duniyaa irratti. Achi irratti namni isaa tumsu hin jiru tumsamaa kan taane jechuudha. Walaa hum ammallee keessaan hin ta'in yunsaruuna jechuudha ka tumsaman. Namni namaa tumsu kan jedhe qabeenyii fi hin baasan kan jedhe guyyaa waan nam tokko waliin goone san guyyaa san sodaadhaa jee yaa obboleessa. Wadhaaf nu gayaa yeroon hin majjette.